The first number one misconception regarding Islam, the top of the charts, is regarding jihad. Gaafiilee baramootaati diidamma warri musliman ta'in gaafatu tana keessaa ta duraa ilaalchota dogongoraa isaan islaamummaa irratti haasan keessaa inni sadarkaa duraa qabachuudhaan tokkoffaarra jiru waa'ee jihaadaati. Yeroo ammaan tanaa jihaadni wantoota islaamummaan wal qabatee karaa faallaan hubatame keessaa isa duraati. Kunis warra musliman ta'in qofaan osoo hin taane nummaa warri muslimaatu irra hedduun keenya jecha jihaada jedhu kana haala sirriin ta'iniin hubannee jirra. Warri musliman ta'inii fi musliimoonni hedduun illeen jihaada jechuun loluma fedhe ka muslima fedheen gaggeeffamu ka sababuma fedheef lolamu fedhu aangoo harkachuuf taha fedhu qabeenyaaf taha fedhu dachiif taha fedhu afaaniif taha lollummaan fedhe ka muslima fedheen sababuma fedheef gaggeeffamu cufti jihaada jaanii yaadan. Jihaada jechuun waraanuma fedhe ka muslimootaan godhamu kan sababuma fedheef fedhu maallaqaaf fedhu aangoof fedhu lafaaf yookiin ammoo fedhu afaaniif jecha godhamuu miti. Jihaad jechuun jecha afaan arabii kan jahadaa je'urraa dhufe. Kunis carraaqii godhuu qabsoo godhuu jechuudha. Kanaafuu hiikaan bu'uuraa jihaada jechuu carraaqii godhuu fi qabsaa'uu jechuudha. Akka galumsa islaamummaatti jihaad jechuun fedhinnaa lubbuu fi injifachuuf jecha carraaqii godhuu takkaa'uu qabsaa'uu jechuudha. Ammaas jihaad jechuun hawaasa tokko fooyyeessuuf jecha carraaqii fi qabsoo godhuu jechuudha. Akkasuma ammaas jihaad jechuun cunqursaa ofirraa kaasuuf loluu jechuudha. Akkasumatti ammallee jihaad jechuun dirree waraanaatti diina ofirraa ittisuuf loluu jechuudha. Tanaafuu walumaa galatti hiikaan bu'uuraa jihaada jechuu carraaqii godhuu fi qabsoo godhuu jechuudha. Fakkeenyaaf yoo barataan tokko qormaata dabruudhaaf carraaqii fi tattaaffii godhu jiraate afaan arabaatiin gochasaa kana jihaada godhu jira jennaan. Jechuun qormaata dabruuf carraaqii takkaa'uu qabsoo godhaa jira jechuudha. Namoonni hedduun hubannoo dogongoraatiin jihaadni musliimoota qofaan godhama jedhanii yaadan. Garuu warri musliman ta'in illeen jihaada ni godhan. Quraana keessaas aayaaleen akka warri musliman ta'in jihaada godhan garsiisu hedduutu jira. Quraanni suuraa Luqmaan ayata 14 irratti akkana jedha. Ilma namaatiif ni dhaamne haadha abbaa keessanitti tola oolaa jennee haati isaa cinqiidhaan garatti isa baadhattee cinqii gubbaan cinqii agartee isa deesse ja'a. Aayaanni kun eegaa haadhaa fi abbaa faarseen booda keessattuu eegaa haadha faarseen booda itti fufee suuraa Luqmaan ayata 15 irrattis akkana jedha. Yoo warri keessan jihaada si godhan jechuun carraaqii fi qabsoo si godhan akka ati rabbitti subhaanahu wa ta'aalaa waaqindeessitu haati beekumsatti hin qabnetti yoo kasi dirqan taate tole isaaniif hin je'in garuu duniyaa irratti haala gaarii wajji jiraadhu. Bakka tanatti quraanni waa'ee jihaada yookiin qabsoo warri musliman ta'in kan akka ijoolleen isaanii shirkii godhan yookiin ammoo waan rabbi malee jiru akka gabbaraniif irra qabsaa'an haasawaa jira. Ammaas dhaamsummaan kanaan wal fakkaatu suuraa Al-Ankabuut ayata 8 irra kannamee jira. Ilma namaatiif ni dhaamne haadhaa fi abbaa keessaniif tola oolaa jennee yoo waan ati beekumsatti hin qabne akkana qindeessituuf sirra qabsaa'an yookiin si dirqisiisan tole hin je'in. Tanaafuu bikka tanattis quraanni waa'ee jihaada warra musliman ta'in hin godhamu haasa'u jira. Fakkeenyonni biraa akkanaa ka quraana keessatti akka warri musliman ta'in jihaada godhan dubbatu hedduutu jira. Jihaada akkanaa kana afaan arabaatiin jihaad fi sabiili shayxaan jennaan. Kunis karaa shayxaanaa irratti jihaada godhuu jechuudha. Wanti nuti musliimoonni godhuu qabnu garuu al-jihaadu fi sabiilillah karaa rabbii keessatti jihaada godhuudha. Yeroo hunda jechi jihaad joo kun hogguu qabattu qame akka galumsa islaamummaatti jihaad fi sabiilillah jaameetii hubatama. Namoonni musliman ta'in hedduun akkasumas warreen hayyoota muslimaa ifiin ja'anis dabalatee mallattoo raajeeffannoo keessa irra hedduun isaanii jecha jihaad joo kana hoolii woor takkaa'uu waraana qulqulluu ja'anii hiikan. Jecha hoolii woor takkaa'uu waraana qulqulluu joo kana yoo afaan arabaatti deebisnee hiikne harbul muqaddasaa ta'a. Quraana yoo dubbistan hadiisaas yoo dubbistan aayaanni quraanaa tokkolleen hadiisninis tokkolleen ka jecha harbul muqaddasaa joo fayyadamen jiru. Jechi harbul muqaddasaa joo quraana keessaas hin jiru hadiisa keessaas hin jiru. Aslumattuu jihaada jechuun akkumaan dubbaddetti carraaqii godhuu takkaa'uu qabsaa'uu jechuudha. Akaakuu jihaadaa keessaa tokko ammaas karaa rabbii keessa loluudha. Duula karaa rabbii subhaanahu wa ta'aalaa keessa godhamu. Haa ta'u garuu jihaada jechuun aslumattuu yookiin qajeelatti waraana yookiin lola jechuu miti. Akaakuu yookiin gosa jihaadaa hedduutu jira. Jihaad fi nafsii fi kan kana fakkaatan fa'a. Jihaadota jiran hedduu kana keessaayis inni tokko karaa rabbii keessa loluudhaan diina ofirraa ittisuudha. Seenaa ergamaa rabbii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yoo laaltan eega nabiyyii ta'an booda waggoota 13 duraa kan Makka keessa jiraachaa turan keessatti suuraalee hedduutu irra buufamee ture. Jechuun suuraaleen makkii hundinuu makkatti itti buufamte. Suuraalee tanneen keessa jechi jihaada jedhu ni jira. Garuu takkaatillee musliimoonni hin lolle. Jechuun qaamaan waraanan goone. Eega Madiina godaanan booda qofa lollee argame. Ta'us garuu jecha jihaada jedhu suuraalee Makka buufamte hedduu keessaanii argattan.
fakkeenya hedduu isiniif kennuun hin danda'a. Fakkeenyaaf suuraa Al-Ankabuut ayata 69 irratti warra karaa keenya keessa jihaada godhan, warra karaa Rabbii Subhaanahu wa Ta'aalaa keessa qabsaa'an, karaa keenya karaa khayriitti isaan qaceelchina. Yeroo ayaanni kun buufamu lolli tokkolleen hin jiru ture. Ammaas Quraanni suuraa Al-Furqaan ayata 52 irratti kaafirootaaf hin ajajamin garuu isaanirra jihaada godhi. Quraana kanaan qabsoo guddoo isaanirra qabsaawe ja'a. Kana jechuun Quraanaan jihaada gootan jechuudha. Quraanaan jihaada godhuu jechuun dhaamsa Rabbii kana nama hunda biraan ga'uudhaaf carraaquu jechuudha. Quraana qabatanii isaan loltan jechuun seenaa. Tanaaf wanti nuti hubannu amma jecha jihaada joo kana laalchisee ilaalchoonni dogongoraa kun haala miidiyaan jecha kana itti fakkeessu irratti hundaa'u jechuudha. Ammaan tana waa'ee jecha jihaada joo kana akkaataa itti fayyadamnu irratti hundaa'eeti ilaalchi dogongoraa sammuu namaa keessa jiru jijjiiramaa dhufe. Jechi jihaada joo kun jaarraawwan muraasa dura rakkoo qabaachuun turre. Eega Seeptembar 10 bara 2001 booda garuu sadarkaa duraa irratti ol ba'e. Duraan achiin turre amma garuu lakkoofsa tokkoffaarra jira. Tanaaf akkaatuma miidiyaan islaamummaa tan itti fakkeessu irratti hundaa'eeti ilaalchoonni dogongoraa kunis sammuu nama musliman ta'inii keessa ka'uu danda'e. Waa'ee jihaadaa kana gafageenyaan hubachuudhaaf haasawaa kiyya kaaseta kiyya kan Terrorism and Jihad an Islamic Perspective joo yookiin ilaalcha amantiin islaamaa shororkeessummaa fi jihaada irra qabdu joo ilaaluu ni dandeessan. Akka kiyyatti gaafiiwwan baramoo ta'an sammuu warra musliman ta'inii keessa jirtu tana keessaa lammaffaa ilaalcha dogongoraa musliimoonni fandaamentaalistiidha takkaa'uu warra amantii ganama duraa sanirra cichu kajoodha. Yeroo hedduu nuti musliimoonnis jecha kanarratti ni qaanfanna takkaa'uuf birraan. Takkaa'uu akkaataatti deebisaatti kan nun beeynu ta'a. Mee hiikaan jecha fandaamentaalisti joo maali? Fandaamentaalisti jechuun nama waa'ee bu'uura waan takkaa yookiin dhimma tokko hordofu jechuudha. Fakkeenyaaf namni herregaa tokko gamee herregaatiin nama cimaa ta'uu yoo barbaade bu'uura herregaa sirrii beekuu shaakaluu fi hordofuu qaba. Namni san gamadamee herregaatiin fandaamentaalisti yoo ta'e malee nama herregaa cimaa yookiin maatemaatishaana cimaa ta'uu hin danda'u. Namni saayinsistii cimaa ta'uu fedhus hundee bu'uura saayinsii sirrii beekuu hordofuu fi shaakaluu qaba. Yoo gamadamee saayinsiitiin fandaamentaalisti ta'e malee saayinsistii jabaa ta'uu hin danda'u. Fandaamentaalistoota hundaa'uu dibduu takkaan halluu hin dandeenyu. Kana jechuun fandaamentaalistoota hundaa'uu haala wal fakkaatuun ibsuu hin dandeenyu jechuudha. Hundi isaaniituu gaariidha yookiin ammoo hundi isaaniituu hamaadha jettanii dubbachuu hin dandeessan. Haala namni san fandaamentaalistii itti ta'uu fedhe irratti hundootaniiti isinis maqaa saniin isa yaamuu dandeessan jechuudha. Takkaa'uu namni san gaarii yookiin ammoo hama jettanii maqaa kennuufii dandeessan jechuudha. Fakkeenyaaf namni saamichaa yookiin hannaan fandaamentaalisti ta'e kadalagaansaa hannuma qofaa tokko yoo hawaasa keessa jiraate hawaasa saniif gaaga'ama guddaadha. Gama biraatiin dooktorri fandaamentaalistii ta'e tokko kadalagaansaa lubbuu namoota kumaatamaa du'arraa baraaruu ta'e tokko yoo hawaasa keessa jiraate hawaasa saniif akkaan gaariidha. Tanaafuu haala namni san fandaamentaalistii itti ta'uun isa barbaachisa irratti hundootaniiti isinis maqaa kennuufii dandeessan jechuudha. An akka kiyyatti waa'ee kiyya laalchisee an muslima fandaamentaalistiidha. Akkasuma muslima fandaamentaalistii ta'uu kiyyattis niin boona. Sababni isaatis an bu'uurri islaamummaa maal akka ta'e waan hin beekuufiin hordofee hojii jijjiiruufis qabsoo godhaa jira. Akkasumas waan bu'uurri islaamummaa barsiisu keessa wanti tokkolleen kan ilma namaa hunda waliigalan miidhu akka hin jirre waan hin beekuuf. Tarii barsiisa bu'uura islaamummaa keessa wanti namoonni islaaman ta'in ilma namaa miidha jedhanii yaadan jiraachuutu mala. Garuu wayita sababa wanti san jiraateef yookiin ja'ameef karaa loojikaatiin deebisaa qubsaa himtanii fi hubachiiftan booda ilmummaan namaa tokkolleen kaseera bu'uura islaamummaa keessa wanti ilma namaa hunda waliigalan miidhuu dandeessu jiraachuu siin agarsiisu tokkolleen hin jiru. Seenaa keessaaf duuba deebinee yoo laalle akka kuusaa jechoota Webster's Dictionary'titti jechi fandaamentaalizim yookiin bu'uureessitoota jookun yeroo duraatiif kiristaanota Ameerikaa ka jalqaba jaarraa 21ffaa keessa jiraachaa turan ibsuudhaaf akka tajaajila irra oole beekuu ni dandeenya. Warri kiristaanaa kunis bataskaanatti mormii dhageessisan. Sababni mormii isaaniitis duraan bataskaanni dhaamsi waliigalaa ka baayibila keessa jiru waaqa biraa hijee amanuu ture. Dhimma kanaatu akka kiristaanonni mormii dhageessisan godhe. Isaanis dhaamsa baayibila keessaa qofa osoo hin taane jechi baayibilaa hundi qubeen baayibilaa hundi waaqa biraa hijaanii mormuu eegalan. Osoo namni tokko ha qubeen hundinii fi jechi baayibila keessa jiru hundi rabbi biraa ta'uu isaa ragaadhaan mirkaneessu jiraate hoggus sochiin tun sochii gaarii taati. Gama biraatiinis yoo namni biraa tokko ha qubeen hundinii fi jechi baayibila keessa jiru hundi rabbi biraa ta'uu dhabuu isaa ragaan kan mirkaneessu jiraate hoggus sochiin tun sochii gaarii miti jechuudha. Dictionary Oxford ammoo yoo dubbisne Oxford Dictionary'n akka jedhu Fundamentalist jechuun nama sirrii waan kitaaba durjabeessee qabatu kan amantuma fedhee jechuudha jeeqa. Garuu Dictionary Oxford kanarra deebi'amee haaromfamee barreeffamee yoo dubbisne xiqqoo jijjiiramee jira. Maxxansa haaromfame kana keessatti Fundamentalist jechuun nama sirrii waan kitaaba durjabeessee qabatu kan amantuma fedhee keessattuu Islaama jeeqa.
keessattuu islaama waan ja'utu maxxansa haaromfame kana keessa dabalame jechuudha. Amma gaa akkuma jecha fundamentaalist ja'uu dhageesseen battalumatti waa'ee muslimaa yaaduu eegalta. Musliimoonni fundamentalistoota warra amantii ganama duraa sanarra cichuu fiinxaaleeyyiidha waan ja'uufaa dhageessa. Nuti musliimoonnis hogguwaan akkanaa dhageenyu badii fudhachuus seenna. Lakki an fundamentalistii miti. Lakki an ekstreemistii yookiin fiinxaaleeyyii miti jennee dhiifama gaafachuu eegalla. Garuu awwaaniin jo'aan nama akka awwaa jabeessu ekstreemistiidha. An akkaan amanamaadha, akkaaniin nama haqaati, an akkaaniin arjaa gaariidha, an akkaaniin gara laafeessa, an akkaaniin jaalataadha. Maaliif akkaan amanamaa ta'uun, akkaan nama haqaa ta'uun, akkaan nama garaa laafu ta'uun, akkaan nama jaalachuun, akkaan arjaa gaarii ta'uun, akkamitti hamtuu akka taate namni naa himuu danda'u ni jira. Nama waan takka akkaan jabeessu ta'uun maal rakkoo qabare? Quraanni akkaan amanamaa ta'uu qabdan ja'a. Gam tokko waan si fayyadu yoo harkatte amanamaa taate yoo faayidaa siif hin qabaatin ammoo nama ganu ta'uu hin qabdu. Quraanni akkaan amanamaa fi akkaan nama haqaa akka taanu nu ajaja. Tanaafuu nama dhugumaan amantii islaamaa hojiin dalagu yoo taate nama akkaan arjaa gaarii akkaan amanamaa fi akkaan nama haqaa ta'uu qabda. Wayita akkaan waa jabeessinu kana karaa sirrii irra ta'uu qabna malee karaa dogongoraa irra nama waa jabeessu ta'uu hin qabnu. Garuu muslimni tokko quraana hordofuu irratti ekstreemisti ta'uu qaba yookiin quraana hordofuu irratti nama akkaan waa jabeessu ta'uu qaba. Rabbiin quraana keessatti suuraa Baqaraa ayata 208 irratti yaa ayyuhalladhiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffatan nuun ja'a. Yaa warra Rabbii dhugoomsitan islaamummaa keessa guutuu seenaa nuun ja'a. Gam tokko qofaan seentee gama kaaniin dhiisuu hin dandeessu. Tanaafuu musliimoonni maaliif jecha fundamentalisti ja'uuf dhiifama gaafatan? Akka carraa ta'ee miidiyaan islaamummaa gama hundaan rukutaa jiraachuun isaa beekamaadha. Garuu nuti musliimoonni diin akkaan bareedaa kana qabna. Duba maaliif sodaannaree? Maaliif dhiifama gaafanna? Yeroo dubbii isaanuma garagalchinu ta'uu qabdi jechuudha. The media is attacking Islam and unfortunately we Muslims, we have the best deen. But why are we afraid? Why are we apologetic? It's time that we turn the tables over.